Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan daawwattoota kiyya hundinuu keessanuu nagaa qabduu fayyaadha. Bishaan Bahar Ahmar kunoo kana fakkaata. Baharul Ahmar janiini bakka ittiin amma jirru tun magaalaa Jiddaati xarafa isiidha jechuudha. Bishaan Bahar kan Suudaanii fi Su'uudii jidduu jiru akkasuma Jabuutii fi Yemen jidduu illee jiru. Eritiriyaa fi Suudii jidduullee jiru isa kana. Ka xayyaarri gubbaan namaan dabree hoggaa hajjii dhufan ummata hajjii dhufu fidu. Ka doonniin gubbaarraan dabartee warra taaribaatillee fiddu kanaa jechuudha. Akkanatti gaa kunoo wanni ijji teenya gartu tun bishaanuma. Aduulleen akkana gama dhiyaanarraa jirti seenuudhaaf sa'a takkaa fi waatu hafe. Ta akkanaatiin ja'a daawwattoonni kiyya hundinuu an as dhufeettiin bashannanu jira isinis ijaan daawwadhaa na wajjin bashannanaa yuutuubii kiyya irratti salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu isiniin ja'a isiniin jaaladhaa isiniin kabajaa assalaamu alaikum.